Sumayyaan akka malee Sa'idootti taphattee jechuudha. Akka hadurreen hantuutaan taphattu jechuudha. Yeroo hedduu yoo inni shamara biraa yookaan dubara biraa fuudhuuf yaalu isiin mala malattu hin dhabdu jechuudha. Gonkumaa mala malattu hin dhabdu jechuudha. Amma Sa'idoon chaansii isa dhumaati osoo godhe jechuudha. Maaliif yeroo inni taasisaa muree waggaa guutuu eegee hifatee dadhabee isii soquu itti dhiisetti isiin ammallee mala baafattee jechuudha. Viidiyoo suuraa ishii kanarratti dubbattee akka nama booyuu mo'amtee ማመንም ያለማመንም የሱ ያንተ ፋንታ ነው የራስህ ጉዳይ ነው jettee jechuudha. Bakka kanatti ani ijoollee kan keessatti agarsiisaa ijoolleen kan kee abbaa kiyya jettee na rakkisaa jirti. Akka haadhaa waan silaa haati ilma ofiitiif ta'uu qabdu godhuu qaba. Na ashannaftee jirtaa ashannafamee jira. Kana maraa kan na godhe haadhummaadha. Ashannafamuu qaba ilmoo tiyyaa fi kanaafuu na ashannaftee jirtaa. Ijoollee kan kee boolittillee ta'u fidee si agarsiisaa jettee viidiyoo kanarratti dubbatte jechuudha. Egaa hordoftoota kiyya salaamtaa isin gaafachuu hin daganne assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota daawwattoota hordoftoota YouTube chaanaala kiyya jalatti argamtan jirtu ummata kiyya ummata qaalii ummata qashtii warroonni amantaa birallee ashama harka fuuni hundi keessanuu xiqqaa guddaa amantii kutaa ganda osoo hin jenne kan alaa kan biyya keessaa xiqqaa guddaa osoo hin jenne hundumti keessanuu kan jalqabarraa amma afaan jirtanii hordoftanii hedduu tokko naaf galatoomaa naaf jiraadha isiniin jedha. Viidiyoon kun isinitti tole ammallee laayikii sheerii godhaa koomentii yaada keessan barreessaa kan haarawaa dhuftan immoo ani haa dhufu baga nagayaan gama YouTube chaanaala kiyyaa dhuftanii ahlan sahlan marhaban fiikum isiniin jedha. Hordoftoota kiyya maatii YouTube chaanaala kana ta'a isiniin jedha viidiyoo kiyya yoo isinitti tamacha'ee jechuudha. Egaa akkuma asirraa argitan kana Sumayyaa Sa'idoo viidiyoo gaafa viidiyoo kana hojjettu inni Yamaniin deemee dursa Yamanii fuudhuufi akkuma asirratti viidiyoo ilaalaa jirtu kana viidiyoo laaltee viidiyoo intala Yamanii fuudhuuf deemee intala Yamanii jaaladhee Roozallee na arsitee Sumayyaallee na arsitee intala Yamanii fuudhuu qabaa jedheetiniin inni Yamaniin deemee eega inni intala Yamaniitti walii galee hordoftoota isallee beeksisee isii tana fuudhuu qabaa. Kalaas sabbaree amma dhiisee jedhee inni taasisaa muratee gara Yamanii deebinan daddaftee mala malattee ijoolleen tantee abbaa keenya jettee na rakkisaa jirti. እንደ እናትነት ማሸነፍ አለብኝ ለልጄ ብዬ ብዙ ነገር ማድረግ አለብኝ jettee jechuudha. Yoo isin akkana jettu bakka Sumayyaaf Sa'idoo walitti deebi'an jennee hedduu tokko gammannee jechuudha. Nama gammachiisa namni addaan bahee ilmoo ofii hojii yoo walitti deebi'e abbaa manaa ofii hojii yoo walitti deebi'e nama gammachiisaa jechuudha. Dhugaa dubbachuu fi Sa'idoon booletti dhufee ijoollee keessatti agarsiisaa jetteeni hafuun isii suni baay'ee tokko isaayyuu miti hordoftoota qalbii cabsaa jechuudha. Eega inni tanaa walii galee hin fuudha jedhee inni Yamanitti deebi'ee akkuma inni hin fuuneef siistama baaftee maaliin garaa isaa laaffisaa silaa amma inni taasisaa murate maaliin garaa laaffisee isa deebisaa ijoollee isaa waan jaalatuuf jecha kanarraa hin hafu jettu jecha kana malatteetini boolettillee taatu fidee si argisiisaa kun ammasitti akka nama booyuu taate xiqqoon boottiyyuu akka nama booyuu taateetiniin ijoolleen tantee na rakkistee kanaafuu ijoollee tantee booletti fidee si agarsiisaa. Bakka inni illee gammadee ijoollee tiyyanan argaa jedhee haala kanaan yaasuu biraa wajjin boolee taa'ee yaasuun biraayyuu ni dhufti jedhee waan hundaayyuu itti dawwalee bilbilli isiin dalagu yaasuu biraa wajjin boolee keessa taa'ee eegee yaasuun biraa hifatee biraa deemee jechuudha. Sa'idoon immoo haala kanaan adda ofii taa'ee eegaa taasisaa muradhu boodaan dhufee isaan deemanii dhabe jettee akkanan sababneef asuma taa'ee eega jedhee garana mil'ataa Sa'idoon hifatee jechuudha. Hifatee isii eegaa jira jechuudha. Isiin hin dhufne jechuudha. Yoo minaalbaata viidiyoo lammataatirra dhuftee rabbiin laafisee Sa'idoo gargaari ni dhufti. Yoo minaalbaata haga galgalallee taa'ee ka'ee gutaate yoo sanuu sa'a tokko walakkaa eegaa jira.
Ani hin ga'u lifaatiin hoggaa tokko laffaasiste ayi baqaam indee mankaraatatu mallafaatu ayi baqaam. Ijoollee kiyya nan agarsiisaa ijoolleen kiyya abbaa keenya jedhanii na rakkisanii jettee qalbii isaa gammachiistee inni gammadee boolee dhufee ijoollee tiyya simadhaa haadha manaa tiyya ta'aa waggaa tokko hin argin simadha jedhee gammadee boolee afaan achitti isii eega guyyaa guutuu jedhani. Isiin hin dhufne jechuudha ammallee ittuma taphatte jechuudha. Ammaan badu osoo waan feete jettee amanuun nama dhibaa jechuudha. Ammaan badu osoo waan feete jettee amanuun nama dhibaa. Amma gisee birallee mala baratte ni baafti isiin jechuudha. Amma isiin duraayyuu dubartii mataan akka inni hin fuune isa goosisuu fi mala akkanaa malatte malee isatti deebi'uuf yookaan ijoollee isaa isa agarsiisuu fi miti jechuudha. Taan hin beekamu tarii viidiyoo lammataa irratti viidiyoo lammataa yoo hojjetan dhufuun mala hin beekamu. Garuu isiin akkuma dubartii kana hin fuuneef malattee biyyatti deebistee jechuudha Yaman irraa. Inni suuraa isii kan duraanii yoo itti awwala fuudhuu ilaalee mastaawashaa jedhee olii gadi oofaa. Isiin booletti sisimadhaa ijoollee tiyyaa wajji dhufee boolee sisimadha jetteetini shawwaddee haftee jechuudha. Akkuma kanatti shaanxaa baadhatee guyyaa guutuu shaanxaa qabateetiniin taa'aa isii eegaa oole jechuudha. Kanaafuu Sumayyaan tuni hin danda'amtu. Amma achi amanuun ni dhiba. Amma achi osoo waan biraa jettellee amma mee kana ijoollee isaa maqaa waamte abbaa keenya jetti abbaa ofii arguu barbaadanii akka haati ijoollee waan feete taatu ta'uufii qabaa. Na shannafee jira Sa'idoon na shannafee jira. Ashannafamee jetteetiniin ofii isiitii dubbattee viidiyoo irratti mee maaliif haftiin dhufattee mee maaliif hafti? Dhugaa Sumayyaanii akkuma jettu ijoollee argisiisuu heddi ijoolleen abbaa kiyyattee isii rakkistee dhugama Sa'idoo garaa laafteetiniin ijoollee isaa argisiistee gammachiisuu heddi jennee viidiyoo akka xumuraa ilaallaa jechuudha. Maaltu jira innuu gamana mil'ataa oolee yaasuun biraa deemee lammata achitti itti deebi'ee jechuudha. Kanas Sumayyaan osoo ammaachuu hafite jetteen amanamtu jechuudha. Egaa viidiyoo kanarratti hin dhufin ammaan booda amanuun ni ulfaata jechuudha. Osoo waan biraa kana caalullee jettee amanuun ni ulfaata kalaas. Isa kanarratti kan dhufin ni ulfaata. Ammaan booda osoo isiin waan feete jette Sumayyaa amanuun ni ulfaata. Sa'idootti akka ajaa'ibaa itti taphattee jirti jechuudha. Adurreen hantuutaan taphattu malee daftee hin nyaattu. Kanaafuu amma kaayoon isii maayinni akka inni dubartii biraa hin fuune akka callisee akkanumatti taa'u jechuudha. Isii soquu silaa dhiise amma Yaman isaan kun akkana gootee harka dhiise. Roozallee harkaa dhiisiste amma Yaman illee mala maaltee akka inni ijoollee ofii jaalatu akkuma waan beektuuf mala gootee yeroo gabaabaa keessatti itti malattee biyya deebistee jechuudha. Morgi isiitiifuu amma deebi'eetama Yamanii sanaa fuudhu. Gaantaane jechuudha. Amma achi isii amanuun ni ulfaata jechuudha. Yoo barbaadde ijoollee manumatti fiddee haa dhuftu. Yookaan yaasuu biraatti itti kenniteetiniin argi haa jettuuni ni ulfaata jechuudha. Isiin ammallee gaafa dubartii fuudhee isiin ammallee kana caalu baafti mala jechuudha. Kana caalu jechuudha. Mee ammaayyuu mala bareeda malattee jechuudha. Ijoollee waan jaalatuuf inni ijoollee irraa nafu niitii amma fuudhuuf qophaa'e kana dhiisee hin dhufaa jetteetiniin mala kana malatteetiniin ni dalayde jechuudha. Waan malatte sana irratti ni dalayde. Kanaan booda ashii amanuun baay'ee tokkoomaa nama amansiisu jechuudha. Ammaan booda osoo waan biraa jettee mee amma namni kana jedheetiniin Sa'idoo boolee keessa dhaabaa oolee irraa hafe namni martuu amma ijoolleen abbaa ofii yaaddee ijoolleen abbaa ofii arguu feetii ijoollee ma argisiistee akka inni baanu osoo ijoollee ma agarsiistee ofillee itti dhiyaatu baattee ijoollee argisiistee osoo gammachiistee hedduu tokko namatti tola. Rabbi si haa laafsu Sa'idoo baay'ee sitti taphattee akkatiin fuuni Sumayyaan sitti dalagdee akka ajaa'ibaatti jechuudha. Kuni waan si jaalattuuf akka roozammaan garuu osoo sitti deebitee bareeda. Eega namni biraa akka ati fuutu hin feene osoo sitti deebitee bareeda. Immoo ofillee si dhiiftee nama birallee akka fuune si godhuun isii kun immoo sirrii miti. Taan isin haa laaffisu isin haa laaffisu. Ijoollee makee osoo si argisiistee si gammachiistee kalaas Sumayyaan amma achi natti hin fakkaatu. Amma achi
Amma achi bakka jettetti hin argamtu isiin jechuudha. Isin durallee Gondariin inni soquu ani Addis Ababaa jira kottu ijoollee teelaalii jettee itti taphatte. Ammas ijoollee tantee booletti fidee si agarsiisaa ijoolleen tantee abbaa keenya jetti sitti agarsiisaa. Na amantus na amanuu baattus ni yaada keetii silaa akkanaan amanneen beeka. Bakkuma silaa akkanaan amanneen beekaa jala keette sanitti rakkoo qabdi jechuudha isiin. Viidiyoo isii irratti dubbattee jechuudha. Akka nama booyyuu yeroo isiin taatu kanatti ani dhugama bakka Sa'iidotti deebi'uu heddii laata. Ijoollee isaallee itti agarsiistee dhugama itti deebi'uu heddii kan jedhu viidiyoo isiillee hanga takkan dhageeffadhe jechuudha. Isiin siistama ittiin intala Yamanii kan akka inni hin fuune gootudha malee deebisaa isaatti fedha hin qabdu jechuudha. Akkasii ammas of duuba deebiitiin Yamanii walii galee haa hodhu. Yookiin Yamanii yookiin ijoolleetti gammachuu argadhe hattaa meeshaa ijoollee bitee ijoolleetti sirpiraayizii gochuu waan tokko godhaafii jira jedhaa inni gammadee. Miskiina wallaahi. Miskiina wallaahi ishee akkamiin ibroo inni gammadee niitii ijoolleetti sirpiraayizii bitee galaa. Ijoolleetti boolessi simachiisa naan jette Sumayyaan jedha. Isin ittuun jettu akkuma mi'eeffatte yeroo hedduu qaxartee hafuun barattee jechuudha. Boota akkanaa ijoollee fidee dhufa. Guyyaa akkanaa kottu ijoollee tantee laali. Kanumaan qaxaroo irra dheeressiti jechuudha. Dubbii yoo baay'ate nama jibbisiisaa jechuudha. Guyyaa hundaa qaxaroo akka nama itti deebi'u hin dheerataa jechuudha. Amma achi siinuu bakka jettetti hin argamtu akkuma baratte hin argamtu jechuudha. Gaafuma Rabbii laaffisee fi Sa'iidootti haa deebitu. Gaafa Rabbi si laaffisee fi waggaa tokko eegee kanarraa akkam eegaa jedhee inni gaafa Roozaa hin fuudha jedhe sanii. Roozaan obsii haati manaa kan kee si jaallatti si barbaaddi dhalaa biraan fuudhinii obsii fi jettiini waggaa tokko eegee kanarra kana caalaa maal eegaa jedhaa inni Rabbi isaa laaffisu qaba. Inni hifatee dhiisee amma yoo inni jireenya haaraa ijaarrachuuf yeroo inni yaadutti yeroo hundaa sakaallaa jala taatii jechuudha. Maaliif akka inni fuune barbaaddi. Taa'eetumaan isimaa eegu kan soquu silaa dhiise. Yoo inni gamana dhufu isiin gamanaan waan deebituuf soqee dadhabee dhiise. Ammallee fuudha dadhabee haa dhiisu kaa fuudha maaliif karoora baafti jechuudha. Ammallee kan biraa fuudhoo inni isiin karoora baafti. Hin danda'amne Rabbi isaa laaffisu. Egaa hordoftoota kiyya Sumayyaan akkanatti Sa'iidoo ijoolleen tantee abbaa jetti jettee itti taphatte Rabbi wal agarsiisu.